Ya garren biyya keenya ya walali biyya jirtu hangafta abbootii keenya orma sittiin qalleere waggaa bara dheeraadhaaf foloo sittiin galleere akkuma namaa konnee keenya maaf badee laata warra beelaas maaf taane meekuma namaa lollee mirga keenyas maaf dhabne nu maal yakkine laata nu maal yakkine laata nu maal yakkine laata. Bareenni ilkee cabbii kennaanuu maa rabbii goonni diinaa doobii qeellam wallaggaa aanaa sayyoo ilmi dambidolloo abbaan biyyaa biyyoo gadaamee isaan lixa biiftuu looyinaa gadiin ciiftu deesseen gootaa haati oromootaa. Harmeen haati goota meeqaa dambidolloo najjoo gimbii naqamtee fi leeqaa isaan faaruun itti haqaa sitti himuu maqaa osoon sitti himne meeti qosoqaa rakkoo miidhaa uummataa furtuu yaada furmaataa leenjisaan dabbalootaa nama tokko na yaadataa faaruun arraas isa namni kunis eebbisa. Kayyoo isaatiif wareeree bosona keessa jooree. Eebbaan guddatee dhugaan eebbisaa addunyaa guutuu takkaan lalisaa qeerroon mataa daabee gitaara isaa ol dhaabee geerarsaayyoonii siif jalqabe afaan keenyaan dubbannee karaa deemaa dadhabne yaa bunaan daraarinii hangaan harree harabaa bitutti yaa du'aanan yaaminii yaa biyyoonan nyaatinii hangaan bilisummaa ija tiyyaan argutti. Bacaqii biraa fadhee dhagattee kadhee gaara mul'ataatti dhangala qawwee koo fudhee kilaash koo fudhee maqaa meeqa kaasee kan qabsoo gabbaase. Nan didinii dubbiitii nallee yakkin garaa kiyya faaxii jechuun maqaa keeti kasii baasees abbaa keeti galmee seenaa. Carraaqii dubartii jechaa gochaan agarsiisa ragaan gitaara isaati hundanumaan laalee een tokko eebbisaa caale eebbisaa gaafataa hibboo qorichaa iftooltootaa fi dhiphoo. Kallacha qabsoo uummata Oromooti. Kun ABO. Oh, baala guduruu Oromoon gootuma duruu ga'umsa sabaa himaa leenci goonni boruu ganamaaf ana falmataa gadaa boonsaan sirna abbaa gadaa yoo Oromoon tokko ta'e diinni isaa baqee bada tursaan hundaa gaaddisni caayaa odaa eebbisa addunyaa jeeni beene sodaa nu Oromoodha hanu beekanii arrabaan sobaan nu gabroomsanii haynoo nu gabroomsanii fuuldura isaa millatee hayyoo diinaa kan hubate jabaan gaafa warraa isaa cifraan buttaa humna isaa Oromoo fi Oromiyaa labsa baaseeti beeksisaa eegeeti kunuunsaa jibba balleessaa tumaan madda kaleessaa qabsaawaa leenjisaa Eertiraan bilisoomti alaabaa ishii dhaabbatte atis mirkaneeffadhu akkamiin dagatte jabaan leenci qomoo galmi qabsoo Oromoo gabaa eebba gabaa daraara gabaa dadhaban sabaa qacaleen ilma namaa bu'uurri cifraa cimaa birmaduun irreena eebbaan guddate asbaan seenaan takkaan millatee wanni godhan sabaa hedduu akkaan jabaa mataan galmee seenaa birmaduun irreena takkaan godhan seenaa gootummaan daranii dhugaadhaan jeenaa rabbiif galataa goonni akkasii Oromoo irraa dhalataa. Eebbisaa ta'uuf galataa hanga liphoo ijaatti seenaa annas bee takkaan Oromiyaa guutuu waliin ga'e sirba qabsoo galee goonni gitaaraan lole akkana jechuudhaan baasa wallee ijoollee goonni bosonaa asoodee carraa godhee narraa si fudhatee guuta daabee lulee yaa mucaatti qaqacalee duuti teessan akka malee yaa lammiiboonni hamaa waan hedduudhaan namuuti deema. Maalaa fi falaan firraa baasuu nyaapha diinaa kan namaaf hin qabne naasu warra hayyuu keenya qisaasu warra wallisaa keenya dhukaasu mataa laalee warra lubbuu baaseen dhiisu kan lafarra harkisu laalaa haala kanaan yeroo si agarsiisu dhaloonni biluu akka nuu baasu barreessaa walaloo kanaa ani Najaata Sanii.